نقولن قول حالة ألوني كينيا كله نقول سني نجا ومنا قبني واسلا آدن قب واسلا رومون قب نقبتني نروفاني يشوف أنا سمع جتره ومين هران جتني ومين زاني هران جتنا ملك Egaa isaan wanni gaafadhu adde maakidaa haadhatii hawa gaafii ni gaafadhu nyaata kana maal akka ta'e haga danda'ametti akka nu ibsan ni gaafachuu barbaade jechuudha haadha kiyya kana. Akkuma jettan san nyaanni waan nyaata aadaa ta'e aadaa baddanuu deebisillee waan dura aadaa Oromoo jechuu kadhannee jiru. Deebiin isii akkuma kanaanullee tattaafannaa gooletuma itti haga dandeenyuun guunna aadama Oromoo walitti dhuftu akkanaa kaje'uun siinqellee qabannee qodaa aadallee qabannee diina aadallee qabannee waan dhufneef aadama keenya haga dandeenyu gurmeeffannaa jechuudha. Ammallee ni adde maakidaa haadha kiyyaa jechuudha. Nyaata kana nyaata maal irraa qophaa'e tarii yoggaa nu gaafatan. Maqaa nyaataa waliin nutti himtan jechuudha inni irraa qophaa'e hojii. Inni kan dalagaree tolee as keessa galuun dhalaaloonitti maqaan shaaffee jedhama. Yana aadatti. Shaaffeen kun maal yoo jettan mishiin gama bacho waan jan tokko yoo uffisanii akaayanii jiisanii akaayanii ka goggoges yoo taate ka jiidhaa uumamaan jirus yoo taate akaayanii qoosanii bareechisanii daakanii daraara adi'anii garbu keessaa hafuun ta'u inni waan aadaa itti guutati garbuu san keessa buusanii akkasitti dalaganii midhaanuma aadaatiin ni nyaatuma beekamaa aadaan qaba. Adde kaadhimaa baay'ee isaan galateeffannaa umuriin keessan haaraa jennaani. Itti asiree immoo adde Faaxumaa Odaa gumaata kana fiduudhaaf wanni isin kakaase maalii kan jedhuun gaafadhe haadhatii. Afaan guutuu aajota Oromoo ta'e dubbadhu jetti Faaxumaa Odaati isin Oromoon maal jettan? Isilleen akkuma obboleettiin biyya maatiidhaa gadaa yaaddee dhiyana aadaa jettee foormii aadaatiin guuta haga dandeettiin jettee isin dalayde saniinin anis yaaduma saniif hojjadhee yaadni keenya tokko maali? Egaa baay'ee isin galateeffannaa isin adde Faaxumaas adde kaadhimaas hawwan keenya kanasitti gumaata karaa fageenya hagas ga'urraa yookaan godina Arsiitirraa nyaata aadaa uummata Oromoo yeroo wal kabajaadhaaf walii dhiyeessu nu dhiyeessuu keessaniif baay'ee isin galateeffannaa dhaloonni uummata Oromoo kan gubbaa jirus kan jala jirus isin irraa dhagayeechan beekamu jiru. Galatoomaa bakka teessanitti nu deebi'aa ulfaadhaa. Ora bulaa jiraadhaa isiniin jenna. Oromoo bakka jirutti naa ulfaatu. Bakka jirutti Oromoon naa wayyoomu. Bakka jirutti Oromoon naa guddatu. Namni Oromoo kiyyaa guututti naa mul'atu. Oromoo kiyyaa ol naa haa fuudhamu. Isaan bakka naa haa ga'u. Isaan bakka naa haa ga'u. Abbaa gaaddisaa haa ta'u. Akkana jaalatoo maa kanaa dhageessa.